Har'a gaa kunooti shamizaan gabbaane, qilleensi bareedaa boo, alhamdulillah. Rabbiin qilleensa bareedaa akkana kana waliin nu haa dhaabu. Silattuu jiruun bareedduu wal qixaa jannata keessa malee hin jirtu. Rabbi gaaboo jannata isaatiin nu haa gammachiisu. Obboleen kiyya kan islaamaa kanneen du'a gartee funyoon laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullaahin walitti nu qabde, kanneen gaa duba gartee mallattoon teenya wanti nuti ittiin beekamnuun Rabbiif jecha wal jaalachuu taate. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Wallahi yeroo amma keessa jiraachaa jirru tana duba gartee namuu rakkoo adda addaa himata, duba gartee namuutu cinqii adda addaatii himata. Duniyaan tun duba gartee akkasuma, adduniyaa daaru huznin, duniyaan duba gartee ganda cinqii, ganda hiraari. Duba gartee garii ka dhukkuba himatu jira, garii duba gartee kan rizqii himatu jira, garii duba gartee kan hujiin itti jabaatteetu jira, gariin isaanii duba gartee gaa kan bultii barbaadu jira, gariin duba gartee kan ilmoo fedhuutu jira. Namuu gaa haajaa namaa tana duba gartee lakkooynee fixuu hin dandeenyu. Rakkoo namuutuu duba gartee garii tan namni sirraa beekuu fi garii duba gartee tan nam takkallee nu sirraan beekne, tan Rabbiin qoftiin sirraa beeku, quuqaa nama dhaabbatu kana Rabbitu jira jechu, Rabbumaatu beeka. Amma gaa khaasatan keessattuu duba gartee obboleeyyan keenya warreen duba gartee biyya Arabaa jirtan, dhiyoo tana murtii mootummaan Suudii baase kanatti duba gartee gariin kan rifatees numa jira. Gariin humaatii miti boo, akka Rabbiin na godhees numaan taa kaja'u jira jechu. Mee duba gartee ani waan kanarra dhaabbadhee, silattuu beeyta, hundinuu rakkuma ja'amti. Rabbiin nu hundaahuu rakkoo duniyaa fi akhiraa keessaa nu haa baasu. Hadiisa ergamaa Rabbii bareedaa tokkoon isin yaadachiisuu barbaada jechuu, duba gartee hadiisa rasuula keeysanii alayhi salaatu wassalaam. Yaa namticha dhukkubsatee dhukkubaan dararame, yaa tan duba gartee liqiin namaa irra dabarte, yaa tan duba gartee hujiin itti jabaate, yaa kan bultii barbaadu, yaa tan bultii barbaaddu, yaa tan duba gartee ilmaan gargaarii arkachuu barbaaddu, yaa kan duba gartee rizqii halaal arkachuu barbaadu, yaa kan duba gartee rakkoo amma keessa jirtu hunda keessaa duba gartee ammumatti hatattamaan furmaata arkachuu barbaaddu, yaa tan duba gartee waa meeqa godhachuu tan feetu, tan harki isii gabaabbatee sabbartee garaa isii hidhattee mana keessa teessu, yaa kan waa meeqa osoo godhachuu fedhuu duba gartee sabbaree garaa isaa hidhatee taa'utti jiru, mee du'aa'ii tana ja'ii, du'aa'ii tana haffazi, irra daddeebi'iitii ja'i, du'aa'ii tana haffazi, irra daddeebi'iitii je'i. Yooni fi mee amma sii mijjaawe, amma sa'aa na caqasu jirtu kana yoo sii mijjaawe, waraqaa fi qalama furadhu. Du'aa'ii akka laaftu haffazuun sii hin dhibuhu. Gariin gaa nama keenyaa namni Oromoo faa du'aa'ii tana ni beekan, du'aa'ii laaftuudha. Mee yoo duba gartee na jalaa baddii jettee kan sodaattu taatellee, waraqaa fi qalama furadhu. Nabiin sallallahu alayhi wasallam hadiisa keeysatti maal ja'a? Da'watu dhannuun, du'aa'ii Nabiyyallaahi Yuunus laal, du'aa'ii Nabiyyallaahi Yuunus alayhi salaam. Nam tokkolleenu du'aa'ii isaa tanaan hin kadhatu. Namni islaamaa tokko haajaan takka isa qabdee du'aa'ii tanaan Rabbi hin kadhatu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haajaa isaa san guutuuf malee hin taane. Ajaa'iba waan sit tahu, Nabiyyallaahi Yuunus alayhi wa alaa nabiyyinaa afdalu salaati wa azka tasliim du'aa'ii tana wayta inni rakkoo keessa jiru duba gartee Rabbii isaatti kadhate. Rakkoo keessa jiru Rabbii isaatiin kadhate. Namni islaamaa tokkolleen rakkatee, cinqatee, hiraaree, hirriiba dhabee du'aa'ii Nabiyyallaahi Yuunus tanaan Rabbii isaa hin kadhatu, Rabbiin haajaa isaa san kun fayakuunitti taasisuuf malee ja'a. Aboo Rabbiin haajaa teenya kun fayakuunu nu haa taasisu. Yaa jamaa'atal khayr, maal je'e nabiin? Gabaabdu. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Laa ilaaha illallah. Irraan deebi'a. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Ammaa haffazuu dandeenya bar. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Namni du'aa'ii tana Rabbii isaa ittiin kadhate haajaan isaa taatuuf malee hin taane je. Amma gaa rakkoon anaa fi si bira jirti. Rakkoo. Yaa obboleen kiyya mee natti hin bilbilinaa, dubbii fardiitu harkaa na qaba inshaallah. Dhiifama naa godhaa warri na bilbiluu jirtan, obboleen booda na bilbila inshaallah. Hangaan fixadhu naa obsaa obboleen. Rakkoon amma naa fi si bira jirti. Akkamitti anaa fi ati bira rakkoon tin jirti jettee kan na gaafattu taate, itti amannee jirra. Laal, amma dubbiin bakka san jirti. Itti amanuu bar, itti amanuu dhuguma. Yaa obboleen kiyya, aboo arra iimoon fi banee bar, iimoo kiyyaatu banaa jira, saniif na bilbilu jira namni. Du'aa'iin gaa amma nuti itti amannee, laal, waan tana sirritti itti amantee dhugaa saniin Rabbiin naaf godhaa jettee Rabbii keetii cittee yoo ati Rabbii kee kadhatte, wallaahi Rabbiin siif tahu malee hin taane. Meegaa mokkori duuba, wallaahi, billaahi, tallaahi, uqsimu billaahi alcaziim, Rabbii guddaaniin siif kakadha, wallaahi Rabbii siif tahu malee hin taane. Akkam jetta gaa, yaa obboleessa kiyya gaarii, yaa obboleettii tiyya gaarii? Undur, laal, shuuf, Nabiyallaahi Yuunus Rabbiin gizee sifaa du'aa'ii tanaa nuu fassaru Qur'aana keessatti akkana ja'a: Wadhannuuni idh dhahaba mughaadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha illaa ant subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin. Duuba gartee itti aansee Rabbul Izzati wal Jalaal maal ja'a? Laa ilaaha illaa anta innii kuntu min azzaalimiin fastajabnaa lahu fanajjaynaahu min alghammi wakadhaalika nunjil mu'miniin. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min azzaalimiin. Laal aboo, Nabiyyallaahi Yuunus alayhi salaam dallaneeti behe, dallaneeti ummata isaatirraa waan fedhu dhabe bar. Ambiyaan tun garaa kana laafanii bar. Ambiyaan tun bar, wallaahi, waan ummata isaaniitiif yaadan osoo beektan. Yaa Allah, yaa hawaasa keenya, wallaahi hawaasa isaa kana duba gartee akka Rabbiin fedhu isaan taasisuu fedha. Wayta duba gartee waan Rabbiin je'e san isaanirraa dhabe, osoo hayyama Rabbii hin gaafatin dallanee bahe. Achumaan gaa seenaa Nabi Yunus ni beektanii, mee xiqqashoon gurra isin buusa. Wayta kana duba gartee eessa kore dhaqeetii duba gartee boo doonii kore, markaba koreen siin ja'a. Wayta kana duba gartee gizee markaba kore osoo deemanii gaa aboo baharri kun tuujii tana gamaa gamanaa fidee qilleensi gaa sossoose markaba kanaa boo. Qissaa Nabiyyallahi Yunus alayhi salaam gizeenii fi waytaanii fi sossoosee, alayhi wa alaa nabiyyina afdalu salaatu wa azka tasliim. Hogguu kana duba gartee namtichi doonii tana oofu maal je'e? Ani gaa experienceiin qabaa je'e, nama tokko kan duba gartee Rabbii wajjii wallolee nu keessa jiru, nama tokko nama Rabbii wajjii walloleetu nu keessatti arkamaa je'e. Nama tokko nama Rabbii wajjin wallolee jiruutu nu keessatti arkama ajee. Duba gartee riwaayaa biraa keessatti Imaam Ibnu Kathiir gizeenii fi seenaa tana dubbatu maal ja'a? Ixaa haa darbinuu ja'an. Duba gartee namni irrachuu qabaa waliigala nama kana irrisuuf nam tokkolleen baqa anaatu walakkaa baharaa tana keessatti isinirraa bu'aatii deemaa namni namaan jiru hin jiru. Namuu lubbuu isaanii fedha, lubbuun tun qaaliidha bar. Hogguu kana gaa nam tokko namni kan hin jirumi, ixaa haa darbinuu ja'an. Duba gartee wa inna Yuunusa lamina almursaliin idh abaqa ila alfulki almashhuuni fasaahama فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم. لا إله إلا الله. نبي يونس عليه السلام ergamtoota Rabbii tirraahi tahee. Duba gartee إذ أبق إلى الفلك المشحون, waytaanii fi duba gartee inni hawaasa isaatirraa baqatee duba gartee gama doonii san deemu. Aboo yaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubbadhu. Fasaahama ixaatu darbame ja'a laal. Fasaahama ixaan darbamee ixaan san irra bu'e. Fakaana minal mudhadiin warra duba gartee doonii san keessa gama bishaan baharaa keessatti darbamu tahee ja'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Riwaayaa biraa keessatti Nabiyyallah Yuunus kana alayhi salaam ixaan gizee irra dhufe nama gaarii akka tahe ni beekan. A'aa aboo kun nama gaariidha mee dhiisaa ixaa tana mee gama biraa mokkoraa fuudhanii darban. Ixaan taraa lammeeysaa isarra dhufe. Aboo namtichi kun nama gaarii, nama Rabbiif salaatu, nama Rabbiif soommanu, aboo nama gaarii akkanaa kana akkamumatti darbinaa ja'an ixaa sadeeysaa darban ammaas. Sadeeysaa wayita darban isarra gizee bu'e fuudhanii duba gartee bahara keessa darban. Bahara walakkaa kana keessa darban. Bahara keessa darbumaa fi immediately duba gartee qurxummiin guddoon takka dhuftee isa kana liqimsite inshallah. Qurxummiin guddoon takka dhuftee Nabiyyallah Yuunus kana isa liqimsite duba gartee. Wayita inni garaa qurxummii san keessa seenu. Amma jaan ulamaan dukkana sadii keessa jira. Takkaffaa dukkana garaa qurxummii, lammeessaa dukkana baharaa, sadeessaa yeroon inni darbamu san halkan ture beek. Amma achi keessa taa'eeti ilaal. Aboo mee bakka tana imagine laali mee ati ofirra dhaabi. Achi keessa taa'eeti laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin jee duba gartee Rabbii isaatitti lallabe Rabbul izzati wal jalaal achi keessaa isa dhagee فأجاب ربنا جل وعلا فاستجبنا له فنجيناه من الغم لا إله إلا الله أبو إساف أواني cinqii inni keessa jiru san keessaa isa baasne jaa. Maal jaatti aansee wakadhaalika nunjil mu'miniin nama dhugaa nutti amane, nama dhugaa karaa keenya qabate, nama dhugaa Rabbitti amane akkuma Nabiyyallaahi Yuunus alayhi salaam dukkana sadeen san keessaa garaa qurxummii san keessaa duuba gartee isa baasnee isa furree achi booda ummata isaatitti isa ergine sanitti duba gartee nama dhugaa nutti amanellee furraa jira. Arkitee reefu maaliin siin jee yaa obboleessa kiyya gaarii, yaa obboleettii tiyya gaarii, duba gartee ati waswaasa dhiisi, Rabbitti amani, gizee du'aa'ii godhatu Rabbiin na furaa waan tana dhibbaa dhibbatti wallaahi Rabbiin naaf taha je'iti itti amani, wallaahi billaahi tallaahi maqaa Rabbii guddaatiin siif kakadha, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala furmaata duba gartee achitti si fida. Itti aansee Rabbiin maal ja'a? Falawlaa annahu kaana minal musabbihiina lalabitha fi baxnihi ilaa yawmi yub'athuun fanabadhnaahu bil'araa'i wa huwa saqiim wa anbatnaa alayhi shajaratan min yaqxiin wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun fa'aamanuu famatta'naahum ilaa hiin fastaftihim ألربك البنات ولهم البنون الله هذا كلام الله هذا قول ربنا جل وعلا جتش ربي خيتيتي قرآن ربيتي نمي آو بر والله قرآن ربي خن نمي آو مال جاء فلولا أنه كان من المسبحين أبو سلا إني خن غافة نجاهان جرو نما دوبا ربي ذكروا Rabbi yaadatu, Rabbi faarsu tahuu baate, lalabisa fi baxnihi ilaa yawmi yub'athuun, aboo garaa qurxummii san keessa silaa ilaa hanga yawmal qiyaamaa achi keessa isa teessisna. Bakka tanatti maal ja'an warri qissaa Nabi Yusuf tana dubbatu wayta inni garaa qurxummii keessa taa'ee laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin je'ee Rabbii isaatitti lallabu qaalatil malaa'ikatu maleykaan ni jette yaa Rabbi sawtun ma'ruufun min abdin ma'ruuf Yaa Rabbi sagalee akkaan beekamtuu taate gabricha kee beekamaa a'a yaa Rabbi sagalee tana duraanuu ni beeyna. Sagaleen tuni gaafa namtichi kuni addunyarra jiru takkaa da'waa tee lakkisee hin beeku, takkaa zikrii tee rakkisee hin beeku, takkaa qur'aana kee qara'ee lakkisuu hin beeku, takkaa du'aa'ii godhachuu lakkisee hin beeku. Gaafuma duniyaarra fayyaa qabuu yaa Rabbi namtichi kuni si wajjin hariiroo cimtuudha qaba. Fastajabnaa lahu fanajjaynaahu minal gham. hammi. Aboo Rabbiin isaaf awwaanne, rakkoo inni keessa jiru san keessaa isa baasne. Achi booda duba gartee Nabiy Allah Yunus alayhi salaam gizee garaa qurxummii san keessaa bahe ni dhukkubsate. Rabbiin isa toohate, duba gartee saara buqqee itti magarse, yeroo hanga takkaaf isa toohate. Achi booda haarayatti ummata isaatitti isa erge duba gartee. Nabiy Allah Yunus alayhi salaam wayta ummata isaatitti deebi'u, ummanni isaa duruu gorfamanii naamusa qabatanii, Rabbiin duba gartee rooba irraa qabee azaaba isaan quban qabne itti buuse. Wayta duba gartee Nabiy Allah Yunus ummata isaatitti deebi'u hedduu gammadan duba gartee, biyyitii guutuun amantee fi maal ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. هذا هو الدليل. Maal ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata Nabiyyallaa Yuunus irraa duba gartee dubbateeti? Isaan kun duba gartee dura Rabbitti badii balleessan, qaalii ergamaa isaa fudhachuu wayta didan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qixaaxa isaan quban qabne itti buuse. Duba gartee wayta isaan towbatanii gama Rabbii deebi'an, famatta'naahum ilaa hiin, hanga duba gartee guyyaa hanga takka isaan qanasiisnee jira Rabbiin. Duba gartee ummanni san duba gartee ilaa ummata duba gartee 100,000 ol gahan turan. Nabiy Allah Yunus waytatti deebi'e gammadanii, san dura towbatanii, isaanii wajjin duba gartee jiruu bareedduu jiraatan. Kanaaf duba gartee waniniin seenaa gaa dheertuu tana sii dubbadhee fi rakkoon tee furmaata akkasiif arkattu yoo barbaadde, ammumatti Rabbi biraa duba gartee haajaan tiyya yassiirnaa haa taatu yoo kan barbaaddu taate, qul ja'i: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين jechuu tana qabadhu, itti citi, jechuu heddummeeysi. Wallaahi rakkoo ati keessa jirtu yeroo gabaabduu keessatti furmaata isii arkita. Bisharxin, sharxiidhaan itti amani, dhugomsi, naaf ta'a, Rabbiin naaf godhaa jeeti itti amani. سترى عجب العجاب في حياتك, jiruu tee keessatti jiruu ajaa'ibaa, waan ajaa'ibaa, riskii bareedduu duba gartee waan halaaltan Rabbiin jaalatuun gammaddee sitti toltee sitti ballachuudhaaf teessii inshaa Allah. Obboleen kiyya, hedduun haasawe, dhiifama naa godha. Yooniin haqa qunname Rabbii tokkichaatu naan fedhe, yooniin dogongorees nafsiyaatiyaa fi sheexaana irraahi. Inshaa Allah viidiyoo akkanaatiin hanga walitti deebinu nagaan naaf jiraadha. Soommanni seenuu jira, ooffii waliif godhaa, walii irra dabraa, qalbii teessan qulqulleessa, keessummaa bareedduu qabachuudhaaf duba gartee qoma teessan banaan isin jaa. Hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabaja. Wallaahi toltuu teessan malee hamtuu teessan hin fedhu. Kaayyoon tiyya guddoon hawaasa kiyya karaa jahannamirraa gama karaa jannataa qabu. Kaayyoon tiyya guddoon hawaasa kiyyaaf gaarii yaadu. Kaayyoon tiyya guddoon hawaasa kiyya duba gartee akka isaan diinaa Rabbi naa baratanii Rabbii wajjin hariiroo cimtuu naaf qabaatan isaan taasisuudha. Kaayyoon tiyya guddoon hawaasa kiyya gaaritti ajajee hamturraa isaan dhoowwee, ifii kiyyaafillee ibidda Rabbi jalaa nagaya bahee, hawaasa kiyya duba gartee isinillee ibidda Rabbi jalaa nagaya isin baasuudha. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.